abbaani si abbaa koo ajjeese seenichi kan jalqaboo waggaa dheeraadhaan dura yeroo sana jaalallee koo yookaan immoo fira yoon qabaa yoo isiniin jedhe isin sobuu ta'a. Atoo malee garuu bu'aan buyyee hedduu dabarsiitan osoo waggaa 7ffaa jiru abbaa koo guyyaa tokko namni na dura ajjeese. Nama abbaa koo kana ajjeeses yeroo garaagaraa abbaa koo biraa akka dhufus namoonni hedduun natti himaniiru. Angaruu eenyu akka ta'e hin beeku. Abbaan koo gaafa ni ajjeesu mana dhufeeti abbaan kiyya kan inni du'e. Yeroon guddadhes abbaa kanammoo abbaa koo nama ajjeese kana akkan gumaasaa bahu nama sana akkan jireenya isaa dhowwuu fi annis gumaasaa bahe akkan ajjeesuudha abbaan koo kan inni natti hime. Erga dhaa'ame yookaan immoo miidhaa guddaan irra qaqqabee booda mucaa koo yoo namicha kana najjeefne ansin dhalchine naan jedha ture. Annis ijoollummaadhaan yaada natti hime kana sammuu keessa nada deebi'aa hadda guddadheera. Amma waggaa 27ffaa irratti hin argama. Gaafii abbaan koo natti hime sun immoo mataa keessa nada deebi'a. Yaadni abbaan koo sun yookaan immoo ergama abbaan koo natti kenne sana yoon hin baane dhiira fakkaate natti mul'achuu na dide. Dhiirummaa natti hin dhaga'amu. Kanammoo gumaa baachuudhaaf deemsa koo hin jalqabe. Namicha abbaa koo ajjeese kana barbaachuu yeroo hunda isan barbaada. Biyya hunda keessa deemee waa'ee isaa namoota gaafachuu suuraa isaa barbaadee namoota biraa argadhe namicha kana barbaaduun itti fuufe. Garuu homaa arguun hin dandeenye. Erga abbaan koo du'e an baay'ee jireenya gadaduu dabarseera. Kanaan dura abbaan kiyya haadha malee na guddisu isaatiin immoo waguddaan natti dhaga'ama. Ergamni isaa aachuun isaa dadhabbiin natti ba'aa ture hundi fuuldura koo yennaa dhufu namicha kana barbaadee ajjeesii nyaadhu na jechisiisa. Garuu maal godhagaa namicha kana arguudhaa hin dandeenye. Abbaan koo erga du'ee jireenya guddaadhaaf jireenya gadadoo jireenya baay'ee olaanaa ulfaataa ta'e dabarseera. Wantoota hedduus argeera. Haa ta'u malee amma ergan umurii dargaggummaatti ce'ee booda jireenya haga tokko fooyyeeffadhee intala baay'ee miidhagduu tokkos immoo rabbiin haa kenne. Maqaan Sifan jedhamti. Sifan baay'ee miidhagdi. Miidhagina addaa qabdu irratti immoo jaalalli si anaaf qabdu maalin akka himu hin beeku. Baay'ee na jaallatti. Yoo nyaadhe malee hin nyaattu. Yoo hin dhugee malee hin dhuddu. Yennaa nyaannu dura na nyaachistee kaatee nyaatti. Sanaa booda isiinis nyaata si jalqabdi. Kun immoo baay'ee akka si jaalladhuu fi anaaf jetti hagam akka of miitu natti mul'ateera. Sifaneen koo jireenya koo kan haadhaaf abbaa irraa dhabee rabbinaaf kennee yoon isiniin jedhee dhugaarraa hin fagaatu. Osuma akkasiin jiraata jirruu sifaneen koo qarshii abbaarraa fudhattee naaf kenniti. Jireenya koo naa utubdi. Abbaan isii dureessa waan ta'eef qarshii hin dhabdi hin jedhamu. Baay'eedha qarshii kan naa kennitu. Hojii hunda hojjetame mana keessaa yookaan immoo barumsaaf jettee sossobdee qarshii hunda fiddee anaan jireenya kee ittiin utubadhu jettee naa kenniti. Animmoo kun natti ulfaatus garuu rakkina waan hin qabuuf maaliin godhagaa? Fira hin qabu. Abbaan na bira hin jiru. Haadha hin qabu. Firoota koo hin beeku. Kun immoo akkan harkasii ilaalu na taasiseera. Sifaneen koo garuu hin bufattu. Guyyaadhaa gara guyyaatti qarshii naa kennitutti dabalaa bula. Yeroodhaa gara yerootti immoo keessumaa naatti miidhaa isin gaggeessituu fi obboleessisii yennaa itti ka'u. Yennaa maaliif mucaa kana duukaa deemte mucaa hiyyeessa kana duukaa yeroo jedhee ishee jeequ. Ani immoo sammuun na dhukkuba. Caalaatti akkan ishee jaalladhu na taasise. Suma akkasiin jiraataa jirru sifaneen koo guyyaa tokko abbaa sii na barsiisuudhaaf gara manaatti na geessite. Mana jiraa yeroo gallu waawu baay'ee miidhaga. Mana Habashaan keessa jiraatuun fakkaatu. Biyya Arabaa mana baay'ee miidhagaa beektu miti. Sanuma mana akkasii keessa seenee hin beeku. Amanuun dadhabe. Taa'uudhaaf nan sodaadhe. Taa'ikaa naan jetti. Teessumni jaraa irra taa'u miti irratti nyaadhee hin beeku. Baay'eedha kan inni miidhagu. Sanaan booda mana keessa na daawwachiistee nyaata erga na nyaachiistee na teessistee booda
Lebih cuci sujud kabdi. Televisi sena banti. Film ini alte beta. Yurun anjat tu. Akak mana film itu kudet demo tihim. Film ini hujat cuci nafi malai ilali yu. Film ini ilali ninjuru jadikan. Yurun itu mana tu kalfit. Tuk kesinta ajarro. Namni wayu algali. Yero algalu bahaya rifatli. Rifensi ku nat abati. Tahu dah bisna tulfati ke office. Wan nabra juru bilam berbadat hinjuru. Namni ciol kali kun namni cawaka di demandura apa ku aji sida. Sifanin figarate apa akam maaf turte kuno jalele ku wal sibar sifanim. Yero jetu ibitta bishan itnamente. Bahaya nat tulfati. Mereka ya ada kami kodi mati ikut abadir. Senap bodak kami tiada itan opsi. Mata dan lepa ilalitan. Yero nama cie apa ko Jesusun apa sifan ya kodi tahu yero baru. Wanang ko dun tapi. Jere ni na cip sisi. Nama cie kun iya wanya tu nanti fakat. Anis wan apa ko nanti misalnya yero yadatu. Yero man nanti aga ame. Nama cie kana utalik abu fio yadu. Apa sih fani aku titi? Maling gua daga. Sana boda. Eka itu harga dekat dekat itu ngar boronan ni boronan bi itu kuti demi. Sana boda. Sih fani aku nabil bilti. Malta titi. Yurunan jatu. Aiy nama tu nabil bilti. Ifa mana ufa. Jadi tin susubi. Akan ufuf bayi na cingkete. Anis turi itu. Dibiye itu ufi. Amajirnya kasih kisah jera. Bayi ku amat kuda. Sifani ku nanjalat. Apaan sifani ku timo? Apa ku aci sir? Apaan ku moyo nama cakap najib ni? Ansin elchini najadira. Malum kuda. Yada kuda kisanggal. Utu sinte eh. Malu kudo. Yada kisan? Anan tiubin nak kuda. Itu cerita nuti. Yada ku amat akasi. Yeru gara gara sin berawang kat absifnuf. Peji kenya kana mo subscribe, share, like kudati namun ni hitun aka yadati kena nif geki san ba'adda. Naaf galatuma isinan jaladda. Thank you.